Gurraan ala 26 bara 2013 guyyaa waggaa 43 har'a Itoophiyaanonni weerara mootummaan Sumaalee hoogganaa Ziyaad Baariin hoogganamu weerara Itoophiyaa irratti raawwate ofirraa qolachuu fi kaabaaf kibbaa bahaaf dhiyaa waamicha mootummaa Itoophiyaa kan hoogganaa yeroo sanaa pirezidaantii Mangistuu Hayilamaariyaamiin taasifame fudhachuudhaan milishoonni 300 ol hoo jedhanii manaa ba'uudhaan guyyaa isaan injifannoo irratti kaaramaarraa irratti argatanidha. Guyyaan kunis yeroo 43ffaa yookiin ganna 43ffaaf guyyaa har'aa paarkii michummaa Itoophiyaa fi Kuubaa bakka jedhamee beekamu yookiin immoo siidaa injifannoo yookiin afaan Amaaraatiin Dilaachin Awult bakka jedhamutti guyyaa har'aa haala gaariin kabajamee ooleera. Ashamaa harka fuune kun qophii argaa dhageettii keenyaati. Qophii argaa dhageettii keenya guyyaa har'aa irratti dhimmoota ijoo lama qabannee dhiyaanneerraa nu waliin tura. Yaareed baga nagaan dhufte. Baga nagaan Tolagaa Yaareed guyyaa har'aa qophii argaa dhageettii keenya har'aa irratti dubbii ijoo lama qabannee dhiyaanneerraa innis injifannoo kaaramaarraa kan waggaa 43ffaa guyyaa har'aa kabajamee akkasumas dhimma waa'ee boordiin filannoo biyyaalessaa guyyaa kaadhimamtoota itti galmeessan kan kalee xumurame yeroo amma gurraan ala 30tti jechaan guyyaa 5 ammas guyyaa dabalataa kenneera. Guyyaa dabalataa kana kennuudhaa fi paartilee Oromoo keessumaayyuu kaafaa ejjennoo kaafaa wajjin wal qabsiisnee irratti deemna. Mee mata duree keenya kanatti itti seenuu keenyaan dura mee guyyaa har'aa odeeffannoo haaraa waan jiru hordoftoota sagantaa keenyaa heriitii achumarraa itti dabarree deemna. Egaa guyyaa har'aa naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaa keessatti riizoortii Soodaree jedhamee beekamu keessatti namoonni leenjii seelaan alaa fudhatan 68 keessaa 53 qabamuu isaa itti gaafatamaan poolisii godina Shawaa Bahaa Komaander Tsaggaayeen ibsanii jiru. Egaa namoonni kun maqaa dhaabbata eegumsa qulqullinnaa fi leenjii foollee jedhuun kan gurmaan ta'us akka itti gaafatamaan poolisii godinichaa dubbatetti meeshaan waraanaa gosa adda addaa 29 ta'u kan tajaajila eegumsaatiif hin oolle alas kan jiran akka qabatamee fi leenjiin kun halkan kennamaa akka ture irra gahee jira jedheera. Kanaanis wal qabatee namoota mootummaa aangawoota mootummaadhaa dhimmicha kana otoo arganuu bira darban seera jara oolchee jira jedhee poolisiini. Gama biraatiin egaa guyyaa kaleessaa gara bariitti akka keenyatti biyya alaatti manni maree mootummoota gamtoomanii dhimma naannoo Tigraay wajjiniin wal qabatee sodaan murtee hin dabarsa jedhamee tokkos hin jira. Maree san irratti sila Chaayinaa fi Faransaay akkasumas Hind yaada addaa dhiyeessaniif waltajjiin sun otoo waliin galiin addaan bittinnaa'eera. Yaa ta'uutii torbee dhuftu keessatti waltajjiin sun akka itti deemamu ifoomee jira jechaadha. As keessatti biyyoonni 15 ta'an kan hirmaatan yoo ta'u biyyoota 15 kana keessaa waan si ajaa'ibu otoo biyyoonni 14 sagalee murtoon biyya Itoophiyaa irratti fakkeenyaaf dhiibbaa adda addaa qoqqobbii adda addaatu kan gatan odoo ta'ee biyyoonni 5 sagaleen diiguu warri danda'an neetoo paawar warri jedhaman biyyoonni 5 fakkeenyaaf kan akka Ameerikaa kan akka Ruusiyaa Chaayinaa Ingilaandi fi Firaans warri kun sagaleedhaan kuffisuudhaan diiguu hin danda'an jechaadha. Biyyoonni kuuwwan 15 keessaa kan akka Indiyaa, Ayirlaand, Meeksikoo, Noorweey, Veetnam fi Istooniyaa, Seentiventar kan jedhamu kunniin warroota jiranidha. Biyyoota kana keessaa kan biraas kan Afrikaadha. Waggaa lamaan filannoodhaan kan itti makamantu jira. Fakkeenyaaf Keeniyaan jirti, Naayijeeriyaan jirti, Tuuniziyaan jirti. Maaltu hubatame asirratti waan kanarratti keessattuu biyyi Ruusiyaadha. Dhimmi haajaa alaa Ruusiyaadha. Ameerikaan keessattuu haajaan alaa Ameerikaadha. Biyyoota keessa isaanii lixummaan hin barbaachisu. Ameerikaan kanarraa qusachuu qabdi. Kun sadarkaa mareetitti qofa akka nafne gadi bu'uu qaba. Biyyi of dandeechee jiraatu tokko keessa seenanii waa'ee keessoo biyyaa san murteessuun sirrii miti kan jedhan yoo ta'u gama Ameerikaatiin immoo maaltu dhaga'ame naannoo Tigraay keessatti akkuma tana dura dhiyeessine
keessattuu ragaalee Amnesty International dhiyeesseen waraanni Eertiraa fi humni addaa Amaaraadhaa naannoo Tigraay keessaa bahuu qabanii ejjennoo jedhu ammallee kan adeemsiste. Yaa ta'uuti garuu wanna kanarraa naanna'ee wanni hubatame maalidhaa? Otuma murteessuu kan murtaa'e ta'ee waan yeroo tokkoon murtaa'u akka hin taanee fi yeroo dheeraa kan fudhatu ta'uu isaa agarree jechaadha. Kan mana maree mootummoota gamtoomanii kana fakkaata jechaadha. Tole yaarii baay'ees galatoomii egaa gara dubbii keenya ijoo ayyaana Kaaramaaraatti deemuu keenyaan duraanis waan lamaan tokko kan dubbachuu barbaadu dhimma Soodarree keessatti meeshaa waraanaa seeraa ala argamu akkasumas leenjiin waraanummaa kennamaa ture wajjin wal qabatee dhimmi kun gadi fageenyaan waan ilaalamuu qabu natti fakkaata. Tarii biyya sovereignty yookiin bilisummaa isaa eeggattee jirtu keessatti qaamni loltuu qabus qaamni loltuu leenjisuu danda'us mootummaa qofa. Kun dhugaa lafa jiru jechaadha. Waan barbaadeef haa ta'u dhimma nageenyaatiif haa ta'u dhimma qulqullinaatti waan biraas haa ta'u yookiin akkasamma jedhan kana eegumsa minaamni waan akkasaatti ta'uu danda'a. Kun illee na ta'e leenjii loltummaa kan kennuu danda'u mootummaaf mootummaa qofa jechaadha. Namni kamiyyuu lafaa ka'ee leenjii loltummaa kennuu hin danda'u. Meeshaa loltuus immoo akkasuma meeshaa loltuu kan gareera darbe akka seera biyya keenyaatti yookaan baay'ee ilaalamu danda'u. Poolisiimti magaalaa mataasaa meeshaa akkamii hidhachuu qaba. Wanti controversial ta'e biyya kana keessa ture tokko kana ture. Humni addaa meeshaa garee hidhachuu qaba. Meeshaa garee kanneen jennu kanneen akka RPG kanneen akka bireenii kan jennu hin ayyamu seerichi. Dishqaa hin ayyamu. Har'a garuu wanti argaa jirru meeshaa namni tokkoon qabatamuu darbee meeshaa garee yeroo isaan baatanii socho'aa jiran. Ammas yeroo gara Soodarreetti as deemnu tokkoffaa Soodarreen leenjii loltummaa kennuudhaa fi mirga yoo kenneef inni jedhu gaaffisa guddaa jira. Leenjii kana irratti immoo meeshaan nam dhuunfaa fakkeenyaaf eegumsa inni jettee meeshaa nam dhuunfaa kilaashinkoofii qabachuu danda'a namni tokko. Namni hoteela eeguu yookiin baankii eeguu. Sunis heeyyama mootummaati. Sun waan hayyama bakka jirutti. Hayyama bakka jirutti jennee inni dubbanne mataasaa meeshaan garee kan akka bireenii maalachii godha. Jedhu gaaffii guddaadha jechaadha. Kun tarii amma reefu gabbaa jiran itti fakkaata malee dhimmi kun dhimma har'aan itti hin fakkaatu. Dhimmi kun dhimma yeroo darbe waggoottan ji'a torbaan dura yeroo hundumtuu akka barbaade ganda keessatti hundumtuu giddu gala leenjii loltuu yeroo ijaaraa turetti yeroo sana kan ta'aa turan itti fakkaataa isaan immoo giddu gala leenjii loltuu magaaluma keessatti ijaaranii jechaadha. Magaaluma keessatti ijaaranii jechaadha. Inni kan achi siqee gara Booranaatti gara Wallaggaatti inni kan achi deemee gara Gondar gara Baardin gara Goojjaam keessatti ijaaraa ture. Asii immoo asuma bahamee Adaamaa keessatti leenjii loltuu mataa isaa leenjifachuu eegalanii jechaadha. Kun booda waan ditteelis gabboonatti fakkaata yeroo garaagaraa dhimma Soodarree kanaa wajjin wal qabatee obbo Dinquun maqaan isaanii akka gaarii waan gaariin ka'uu komiin garaagaraallee mana kanayyuu dhufaa ture. Haa ta'u sana irraa amma waan deemnu hin qabnu kun garuu mootummaan dhimma kana siireeslii ilaaluu qabaa jechaadha. Maaliif yeroo mootummaa ce'umsaa bara yeroo akka mootummaan dargii kufee gara mootummaan Wahaat gara aangootti dhufee booda waa baay'een hojjetamaa ture Adaamaa kana keessatti namoonni baay'een illee maqaa kanaa wal qabatee wanti irratti ka'aa ture tokko ni jira. Tarii ammas mootummaan jabaan lafan jiru abbaa humna waa barbaada godha isa jedhamurraa ka'ee leenjiin kennamuu jalqabe ta'uus hin danda'a. Eenyu dudduuba dhimma kanaa jira inni jedhus gad fageenyaa ilaalamuu qaba. Namoota dhuunfaa baramni qaama mootummaa keessaa eenyu dudduuba kanaa jira. Maaliif poolisiin kana irra kenna irra hooggantoonni mootummaa yeroo yakki kun hojjetamu ilaalanii callisaa turan mataa itti to'atamaa jedhee jira. Achi qofatti miti kanaafuu qabu kun amma Oromiyaatti bakka gurguddaatti eenyu dudduuba waan kanaa jira. Abbaan riizoortii Soodarree eenyuun abdateeti kan inni akka mootummaa biyya tokkootti dirree leenjii kan loltoonni keessatti leenji'uu jalqaban kan inni uumisa jedhus gadi fageenyaan kun waa wal dibanii darbuu qabu ta'uu natti fakkaatu mootummaan itti adeemee dhimma kana adda baasee uummataa ifa gochuu qaba jennaa mee gara dhimma keenya ijooteen hin deemne wayyaati. Egaa guyyaan injifannoo Kaaramaarraa guyyaa har'aa
yeroo 43ffaadhaaf egaa paarkii michumina Itoophiyaa fi Kuubaa keessatti haala ho'aa ta'een kabajamee jira. Anis akka carraa ta'ee bakkichatti argameen jira. Egaa guyyaa kana yeroo namoonni akka beekamu namoota hedduus namoota gootummaa guddaa lola kana irratti baatanis argaa horsiiseera kanneen akka Alii Barkii kanneen akka Baashaa Huseen Goobanaa argaa horsiiseera. Ajajaa Dhibbaa Baqqalee argaa horsiiseera. Akkasumas bakka buutonni jiraal yeroo sana balaliisaa kan turan argaa horsiiseera. Gara sanatti dhufuu keenyaan dura mee waa'ee Kaarramaarraa kan akka namni hubannoo godhatuu fi Kaarramaarraa yeroo sana haala maaliitiin kan Sumaaleen dhufanii nuyi weeraran isa jedhu irratti waa xiqqoo kaa'ee darbuun barbaada. Akkuma beekamu yeroo waggaa 43 har'aa yeroo Kaarramaarraa yeroo Sumaaleen Ziyaad Baaree Itoophiyaa weerare haalli Itoophiyaan keessa turte isa ammaa wajjin wal fakkaata. Mootummaa Haayile Sillaasee irraa jijjiiramni gara dargii dhufee asiin Ihaappaan jira, asiin Meessoon jira, asiin Weesliigiin jira, paartiin hundumtuu akka barbaadan uummata oofuu turan. Akkuma sama biyya keenya keessatti argaa jirru kana jechaadha. Sana kan ture biyya keenya keessa jechaadha. Kanaa wajjin wal qabatee mootummaan raafamaa tokko ture. Kanaaf Sumaalee kan waggaa 17tti qophaa'aa turte yeroon kun yeroo dhugaadha. Yeroon kun yeroo sassarriidha. Itoophiyaa irraa urjii shan ofirraa qaba alaabaan Sumaalee. Tokko lama kan Itoophiyaa irraa fudhatamuudha. Lafa Itoophiyaa irraa fudhatamu kan walitti dabalee deemuudha. Yeroon dhugaa nama yeroo kan dirreetti qabannu har'a jedhanii ka'an. Kanumaan wal qabatee weeraran. Weeraraa sanaan aangeessaatti akka dhufanii kan beekamuudha. Haa ta'u malee hoogganaan Itoophiyaa yeroo sanaa kan turanii pirezidaantii Mangistuu Haayila Maariyaam waamicha biyyaaf taasisan. Dura ilaali Itoophiyaanota gaafa namoonni waan badaa nun beeku namni sirriitti nu dubanne. Rakkoon keessoo keenyaa isa yeroo ammaa kana jiru caalaa ture. Hundumtuu dhaabaa walirree hundumtuu akka ammaa kana illee sanyiidhaan walirree jirraa yeroo sana dhaabaa walirramaa ture. Ija gaariidhaan wal ilaalamuu ture, wal ajjeefamaa ture. Haa ta'u malee garuu gaafa Sumaaleen nu weerartee jettu ka'aa biyya keessan qoladhaa jedhanii gaafa pirezidaantii Mangistuu waamanii milishoota 300,000 kan dhufanis taaxaqitti kan leenjii fudhatan. Hoo jedhanii biyya keenyaaf hin duuna jedhanii kanumaan wal qabatee egaa loltuun Sumaalee yeroo san xiyyaara kan humna qilleensaa gara 40 qabdii turte. Itoophiyaan garuu xiyyaara 45 qabdi turte. Maa jedhi hangam akkana ta'uu addaddummaan isaa hangam akka ta'u jecha meeshaa funyaa itti hidhate turan hankeenya meeshaa buuddattafaa kilaashii maskuu waan akkasitti kan qabatamee deemame jechuudha. Meeshaa mallee bitachuudhaa fi biyyoonni fira jennee keenya Israa'el mataansee nu diddeetti meeshaa nutti gurguru. Ameerikaan birrii meeshaan itti kaffalame meeshaa keenya nuu kennu yeroo isheen diddeedha. Yeroo addunyaan nu gane haala amma keessa jirru wajjin wal fakkaata dhimmi kun. Haala amma biyya keenya keessa ta'aa jiru sanum waa'ee jiraal security council sun baasee wajjin wal qabate haalli yeroo sana nu quunnames haaluma sanyii akkasiiti. Gatii meeshaalee kaffallee gabaa walitti nagannee meeshaa dhawwataniiru. Israa'el jecha Itoophiyaan waan baay'ee gooteetti yeroo Israa'el lola guyyaa 6 Gibxi wajjin hirsee wal loltu. Kana illee citiidhaan dhigaa dhaqanii gaafataniiru. Nuti yeroo sana Israa'eliin yaa Rabbi gargaari jennee mana bataskaan Itoophiyaa Ortodoksii jiru keessatti dubbatti miillaa dhaabbachiisneerra. Oolmaa kana isin oolleerra yeroo rakkoonatti meeshaan kennan badaaseedha. Amma kana ganamne jechuudha. Haa ta'u malee egaa taankistuu abbootii keenya milishoonni bahanii itti wareegamanis hedduu dhumee koo beekamu. Garuu injifannoo kana arganneerra. Injifannoo kana wajjin wal qabatee wanti yeroo hundumaa Itoophiyaa biratti yaadatamu tokko jira. Jeneraal Laggasee Tafarraa kan jedhaman kan balaliisaa yeroo sanaa kan turan. Helikopterii kan miigii kan Sumaalee kan ofiisaatii warra kuchisiisanii kan ajjeesan seenaa guddaa kan hojjetan jiru. Akkasumas immoo warroota lafoo milishaa turan keessaa Alii Barkii guyyaa irraa argeeran. Alii Barkiin gaanatti man rasaasa tokko nama tokkoof rasaasan balleessu naan jiran. Sagantaa oduu keenya irratti gooneerraa garuu itti dabaluu dubbachuudhaaf jecha. Alii Barkiin rasaasa tokko nam tokkoofi kan hin kennaa ture. Taankii akka gubaa turan harkaan. Akkasumas Huseen Goobanaa jechuun nama taankii 4 gubeedha. Meedee kan gootummaa hawaasummaa Itoophiyaa kan yeroo sana jedhamu badhaafamanii kan jiraachaa turanidha. Haa ta'u malee garuu boodarra maaltu namoota kana quunname. Baay'een isaanii
ijoollee qabu turan. Baay'een isaanii maatii qabu turan. Hooyanii bahan hinduu abbaan isaanii irraa wareegaman. Dargii waa tokko waan gaarii tokko hojii ture. Lafatti ijoolleen kun guddatan akka abbaa isaanii yaanne abbaan isaanii biyyaaf kan wareegaman jechuun giddu gala ijoolleen kun itti guddatan as naannoo Zuwaayitti banamee ture. Hiwaat gan namoota Itoophiyaadhaaf wareegamanis jibba guddaa saba qanii fi warri TPLF jechaan akka dhufanii kan isaan kun ammaan ijoolleen kun abbaa dhabaniiru waa'ee abbaa isaanii duwwaa miidhuu abbaa isaanii loltuu kan turanii loltuu keessaa bittinneesse. Ijoollettiin immoo yakkan beenet akka isaan tashawaa qaqanii jecha maal godhe achi keessaa gabbaasee gad darbate jireenya gaasii keessaa gad darbate. Namoonni oolmaa Itoophiyaaf abbootiin isaanii oolmaa Itoophiyaaf oolan akka ta'anii karaatti gatan waggoota 27 darban. Abbaamti keellee akka waan hanna dhaqee du'eetti kan ilaalame. Gaafa abbaa kee irraa miilli citee argamu abbaa keechaan nama dhuunfaa isaatiin malee akka namni guyyaa tokko biyyaaf akka nama du'eetti namni takka ilaalee beeku jiru. Gaafa karaa irra taa'ee kadhatu akka inni fedhee kadhataa ta'etti kan ilaalamu akka inni biyyaadhee kadhataa ta'etti namni ilaale kana godhan jechaadha. Kana godhan jechaadha. Haa ta'uutii egaa boodarraa ammallee deebisanii wanti kun deebi'ee akka ijaaramus ta'eera. Haa ta'u egaa guyyaa har'aa kun hundumtuu ka'eera waan si dhibu bakka sanatti jechaadha. Namoota argaa horsiisa keessaa akkuma yeroo darbee waa'ee du'aa irratti akka baasuusiin ammas nan gaafadhe namoota Alii Barkiin nama Wallaggaati. Baashaa Huseen nama Baaleeti. Baqqaleen ajajaa dhibbaa Baqqaleen inni kunis miidhee nama badhaafamedha Mangistuurraa. As Gudarre akkam ture haalli yeroo sanaa jedheen gaafadheen. Biyya ijaaruu keessatti shoorri isin qabdani maal naan jedhan yoo dubbanne yoo qabne dubbanne hin lakkoofne nuun jedhu 300 kan keessaa 60 Oromoodha naan jedhan garuu jedhan Oromummaadhaan miti kan baane naan jedhan Itoophiyummaa keenyaan baane ho'inni kan baane kan wareegamne Itoophiyummaa keenyaani. Har'allee jedhan maal dhaamtuu jedheen gaafadhe har'allee maal naan jedhan dhaloota amma jiru Itoophiyaa seenaa haaraatti ijaaruu tun ta'in seenaa dura jiru irratti dabalata ijaaruu qaba malee isa jiru diignee ijaarrattanii jennaan biyya balleessitu nuti itti wareegamne asiin geenye naan jedhani baay'ee nama dhibbaa baay'ee intarastingii ture kana fakkaata mi'aattis yaada sirratti qabdabiliitti garas taa'u dabarraa. Egaa waanumati kaafteerraa ka'een waan tokko dubbachuu barbaada. Ziyaad Baarreen biyya keenya weeraruudhaan bara 1969 guyyaa ganna 43ffaa har'aa daangaan kiyyaa haga as Adaamatti jedhanii hagas dhufanii lolli sun gaafa dhufee deemee Dirree Dawaa gaafa qabachuudhaaf ta'an hufni qilleensaa amma sa'aan dhumeera. Biyyi teenya diina harka galtee jirti aarsaa kafaluu qabnu hin kafallaa jedhanii gaafa hufni qilleensaa baddaadhaa boombiidhaan rukutu gootonni akka Alii Baarkee kun itti siqanii naannoo magaalaa Dirree Dawaa sanitti boombiidhaan taankii hunda fudhachaa akka turan hin agarsiisa. Akkuma ati jettee meeshaalee biyya alaatirraa argachuu hin dandeenye kan jiru suphuudhaan kaan immoo booji'uudhaan gootummaa agarsiisuudhaan akkaataa itti lolli qilleensaa sun irratti ta'e mataa isaatiin baay'ee ajaa'ibsiisadha. Addunyaa kan dinqisiisedha. Wanni guddaan nama gammachiisu gaafa waamichi kun dargiidhaan yookaan pirezidaantii Mangistuu Hayilamaariyaamiin taasifamu anis biyya kootiif Itoophiyaa tiyyaa fi jecha Amaariffaan walaloo wayititu jira. Inni silaa hagaree jecha walaloo wayititu jira jechaadha. Saniin uummanni hundi ka'eetoo hoo jedheetoo ba'ee jechaadha. Wanni ati kaaste kanas hin jedhu maal inni fakkeenyaaf Gibsi waliigaltee bara 1902 kan ture yeroo eeggattee tarraa nutti kaatee jechaadha. Sudaan jechaadha. Waa'ee Sudaan yoo kaafnu waan Gibsi nurratti raawwatte yaadanna waan ta'eef garasitti deeme. Kanaaf isatti qottee raawwatte akkaataa kanaan nu miidhuudhaaf deeman. Ziyaad Baarreen illee yeroo isaa eeggateet yeroo inni cinqii keessa turetti ta'e jechaadha. Wanni tokko asirratti kanan yaadadhu maalidha? Muummichi ministeeraa gaafa dhuma warra juntaa kana fixuudhaaf deeman lola Itoophiyaan hin injifatti rakkoon qawweedha. Gaafa lolaa gallu wal dhabnaa. Lola hin injifannaa gaafa deebiin walii galuu hin dandeenye. Dargii wanni qunname kana jechaadha. Warri yeroo sanii mormitoota turan yookaan morkattoota turan gaafa biyyi weeraramtu tokko ta'anii wajjin rukutuudhaaf deeman jecha gaafa as deebi'an kallattii adda addaatti wal harkisuun dhufee jechaadha.
asirraa wanni argannu ilaallu maalidha? Uummanni Itoophiyaa abdiin isaa biyyoota Awurooppaa kanaa miti jechaadha. Abdiin isaa goototuma isaati jechaadha. Warri kaleessa darban abbootiin keenya, akaakayyuun keenya, abaabileen keenya seenaa mataa isaanii hojjetanii darbanii jiran jechaadha. Nus wanni godhuu qabnu maalidha? Ani biyya kootiif maal godhee? Maal gochuun qabaa? Maaltu naafaa? Dhuguma biyyi tun amma fakkeenyaaf akka qaamonni tokko jedhanitti adda ciccinnee jiraachuu dandeenyaayi. Nagumaan jiraachuu adda ba'uun waan biraa ta'ee nagumaanuu adda ba'uu hin dandeenyaayi. Waan jedhu kana kaasee of gaafachuu qabaa. Kanaaf yeroon kun xiyyeeffannoodhaan yeroo itti biyya keenya tiksinu, yeroo tokkummaa keenya itti tumsannu, yeroo ce'umsati baay'ee xiyyeeffannoo barbaada. Kanuma wanni itti dabaluu barbaada. Tole yaari garee dubbii keenya ijoo sanatti darbuu keenyaan dura asirratti xiqqoo seetuutu gaariitti fakkaata. Waan tokko waan hubatamuu irra jiru tokko waanni tarii biyyi kun yeroo asii ilaalu waggaa 43 har'aatti lola yeroo meeqa keessumsiise ni jennu baay'ee very vital thing. Ziyaad Baaree wajjin wal lolleerraa lola jechaan hangam akka ikoonoomii biyya tokkoo dinagdee biyya tokkoo kan duubatti deebisaa deemuu dandeenya. Isa booda waggaa 17 walii keenyaa yookiin siivil waar gaggeessaa turre. Isa booda Itiyoo Eertiraa irratti namoonni meeqa akka wareegame yaaduu dandeenya. San boodas asa dheengaddaatti olaantummaa seeraa kabachiisuuttis ammas Sudaan asiin kan nu dhiibaa jirtu lola kanatti geessudha. Namni tokko biyya kana keessatti maanni waan hubatamuu hin dandeenye tokko lolli justice ta'e godhamuutu irra jira. Weeraramii taa'ee callisii ilaalee waan jedhamu hin jiru. Garuu yeroo baay'ee wanta dippiloomaasiidhaan hiikamuu danda'utti gara lolaatti deemuun baasii biyyi tokko baastu ikoonoomii isheerraa waa irraa nyaatamu kan jiraa kan hir'isuu danda'udha jechaadha. Yeroo hundumaa kan akkatti itti ilaalamu dippiloomaasiidha. Amma namoonni tokko Sudaan dhuftee lafa keenya qabattee maaf deemnee awuma kana maaf deemne Sudaan waliin lollu jedha. Sudaan akka tan margan bakaastee chaansii lama qabatteeti kan isheen dhufte. Tokkoffaa nuti unstable ta'uu keenya yeroo ammaa kana. Lammaffaa ikoonomiin keenya waggootan darban biyya keenya keessatti sochii taasifamaa turanii wajjin wal qabatee mootummaa waatiin aangoorraa buusuudhaan wajjin sochii taasifamaa jiran wal qabatee ikoonomiin keenya guddin isaa baay'ee gadi bu'aa deemeera. Sanatti advaanteejii akkasii qabachuudhaan amma yenna lolatti gallee jarrillee mataa isaanii jarris qabsoo biyya isaanii keessa gaggeeffameen ikoonomii isaanii gadi bu'uu malee amma tokko Itoophiyaa raasuu hin dandeenyaa isa jedhudha. Haalamma jirru kannaan lolatti gallee jennaan bu'aa argannu moo miidhaan irra ga'u caala. Lola actually immoona xaaliyaanii nu mooneerraan. Maaliif just war lola dhugaatti kan nuti gallu malee namatti dabarree miti nuti. Nama nuti darbee sana ofirraa dhambisuudhaaf kan deemaa jiru jechaadha. Salphaadha mo'uun hin danda'amaa jechaadha. Garuu ikoonomiin biyyi kun dhabdu hangamii inni jedhu tokko baay'ee nama yaadachuu qaba. Waggaa 50 yeroo guunne keessatti meeqa lolarra akka jiru. Waggoota 50 kana itti lolli hin jiru ta'anii diinagdee Itoophiyaa eessa ga'uu dandeessi. Inni jedhamu tokkos waan baay'ee yaadamuu qabu jechaadha. Gara duraattis lolli yeroo adda addaa nu quunnamu kun maaf nu quunnama. Akka nu quunname gochuudhaaf immoo hojii dippiloomaasii irratti hojjetamee hojjechuu danda'a. Hojiin sirri dimookiraasii biyya kana keessatti ijaaru. Boris ta'u biyya kana keessatti gara sirna dimookiraasiitti hin ceenu taanaan waggaa 10 waggaa 7 turuu danda'a malee ammas gareen tokko ka'ee hin fincilaa rakkoon uumamuusaa waa'ee namni ta'achaadha. Inni dura the basic thing wanti godhamuu qabu biyyi kuni gara dimookiraasii isa dhugaatti ce'uu qabdi. Lolaan bisaa deemuudhaaf, lola seenaa gochuudhaaf. Kun ta'u taanaan ammas waggaa 10 waggaa 11 15 booda ammas lolaamaa keessa gallaa yoomiyyuu taanaan iyyummaan nurraa bu'aa hin deemu jechaadha. Inni biraan yeroo waa'ee Sumaalee kana kaasnu fakkeenyaaf kanneen akka Meessoon fa'aa kaasuu dandeenya. Meessooniin kaasnee gaafa laallu biyyi weeraramteetti kanaafuu biyyi weeraramtee dargii wajjiniin tokko taanee weerara kana ofirraa qolannes jedhutti deemuu danda'aniiru. Akkasumas immoo warri biyya ganan immoo jiru. Anyways, garuu yoomiyyuu taanaan dursa biyyaa kennuun barbaachisaadha. Milishoota 300 kana keessa ilaalchi siyaasaa adda adda ta'uu dhiisuu min. Ijoolleen fiiwudaalaa meeqa jiras keessa kan lafa isaanii dargiin irraa fuudhee naashinaalaayizii godhe. Haa ta'u malee garuu dhimma biyyaati ka'aniiti kan isaan dhaqanii du'an jechaadha. Kanarraa barumsa guddaa barachuu qabna. Keessoo keenya rakkoon jiraatus maaliif humnoonni fakkeenyaaf kan akka Ameerikaa Majiraal Security Council jechaan
kan inni amma adiitti deemaa jiran kan isaan harka keenya nu mucuruuf deemaa jiran maaliif deemaa jiru keessoo keenya ilaaluudhaan is our time jedhu jirri immoo isa kamitti biyya gara neoliberalistii isa barbaadetti fiduudhaaf gara privatization harka mucurree gara sanatti geessina gara interestii mataa keenyaa gara eegamutti geessina biyya al tokko jabaate taanaan gara kamitti deemuu danda'a bakka gargaarsa keessanis hin barbaadu intilii keessanis hin barbaadu like warra biyyoonni Laatiin Ameerikaa kun dependence theory warra develop godhan gara sana deemuu danda'a sun hin baasa sun hin baasu waa biraa ta'uu danda'aatiinna garuu ajandaa kana doon xumuriin itti dabaltee dubbatta ani asirratti waa isii dabalu maaliif jarri kun Itoophiyaa irratti maaliif duulan kan jedhu biyyoonni guddatan keessattuu fakkeenyaaf kan akka Ameerikaa kun istiraateejiin isaan biyya ittiin guddisaa turan 3D jedha faranjoonni diin isa duraadha the first D dippiloomaasiidha fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti amma rakkoon dippiloomaasii jira baay'ee hojjetameera haga hojjetamuun hojjetame inni dura dippiloomaasii erga cimseen booda difeensi kee cimsita difeensi kee erga cimsiteen booda developmentiin dhufuu danda'a jechaadha hufna silaaluu isaan jechaadha kanaaf akkaataan abiyyi tanaan duratti deematoo dippiloomaasiin inni itti deematoo ture akkaataan difeensi itti deematoo ture warri juntaan kun kana waan argee fi iizii kaabaa kan garmalee rukutan kanaafi jarri kunis kana beekaniif gaafa biyyattiin tun dippiloomaasiidhaan guddatte difeensi ishii cimsatte easily development in fiti kan andemtu itti dabalitti tun tole jerris ni suwa kabirada garu yoom yuutana agarte tana fakkeenyaa fi biyyoota keessatti warraaqsi geggeeffaman booda jechaadha jer advantage mata mootummaa hin cimne tokko mootummaa infant tokko lafa jira miti san harka barbaade harka mucuru danda'u angani deemee gana raayyaa waraasaa sirreeffatu angani deemee uummata isaa keessatti consensus uumuu danda'u consensus uumuu dadhabus mataasa hangani sodaatamu jalqabu jechaadha waliigaltee uumuu jechaadha yooki waliigaltee amansiisu yookiin mo sodaachisu karma lamaan kan bulchamaa jiru jechaadha hanga sanatti gidduu kan itti gallee maaliif burjaajessine interestii san keenyaa sana inni jalqabaa sun kan isaan jedhan sun maal jedhu sitti fakkaata biyyoonni amma modern theory kan kaasan biitoo guddachuudhaa fi moodelii kan warra western ilaaluu qabdi sarara kanaaf karaa hin dhugaa isa duwwaadha jedhu carbon copy gochuu qabdi bakka isan tootaanaan guddinni jiru siin jedhu garuu dhugaadha karaa sun nama guddisaa sana keessatti maal fidu waa'ee free economy sitti fidu waa'ee privatization sitti fidu kun hundumtuu interestii dhaabbilee biyya alaa dhaabbilee isaanii kan isaan gargaaruudhaan malee dhuguma biyyoota iyyootaa jiranii fi indaastirii ganaa cuucee ta'an kan warra qabanii fi hin fayyadaa innattee ilaalte inni waan kan biraa ta'aa jechaadha. Kanaafuu amma kana kan isaan nu burjaajessaa jiran. Haallattuu kana booda juntaan TPLF gara aangootti deebisnaan miti. TPLFin akka ajandaatti haasaan isaan jiran baay'isuu nu rakkisuudhaaf harka nu mucuudhaan malee already TPLF dead eessaa fiduu isaan du'eera eessaa fiduu hin danda'an garuu isa gara barbaadeetti nu geessu gara barbaadanii dhiibuudhaa fi gara isaan barbaadan immoo maani mootummaa wiik ta'e tokko uumuudhaa fi akka barbaadetti kaampaaniilee hedduun biyya kana keessa galanii biyyechuun mootummaa hedduu ta'e kaampaanii kana influence akka ta'u barbaadu jechaadha. Kanaaf kan isaan gara deemaa jiranii kana gaa kan qolachuu dandeenyu gaafa tokko taane. Akkuma kana dura agarsiisni aduudhaa jalqabnee akka agarsiisaa dhufnetti tokko taane yoo du'a ta'es yoo rakkoo ta'es kan isin duraan ga'uu dandeessan iyyummaadha iyyummaa mootummaa jirra keessaa baadasa jedhuun kutannoodhaan nan baana taane qolachuu dandeenyaa jechaadha. Gara mata duree keenya isa taa'utti deemu wayyaa. Tore gaa mata dureen keenya itti aanu gurraandhala 30 boordiin filannoo guyyaa har'aa kan guyyaa kaleessaa har'aatti kan xumurama jedhamee ture. Guyyaan kaadhimamtootatti galmeessan yeroo garaagaraa nus dhagaa turre paartileen garaagaraa kaadhimamtootatti galmeessuudhaaf yeroon kun ga'aa miti jechaa turanii kanumaan wal qabatee boordiin filannoo hanga gurraandhala 30tti yeroon akka inni dheeratu taasiseera. Mee guyyaan kun dheerachuunsaa dhugumatti gaaffii ABO'oonfaan gaaffii KFO'oonfaan kaasaa turan furmaata fidaayee amma gaaffii guddaa kan ta'aa jiru waa'ee dhaaba Oromooti. Dhaaba Oromoo nam tokko galmeessine filannoo baranaa irratti hirmaatan immoo hin hirmaatu moo inni jedhu baay'ee rakkisaa ta'aa jira. Guyyoota kennaman 5 kanatti galmeessuu hin danda'u rakkoon kun furamuu hin danda'a. Meechirratti yaaduu kennichi jalqabna. Egaa guyyaan filannoo kaadhimamtoota dheerachuun kuni ani hiikaa ni fida jedheetoo hin amanu. Maaliif guyyaa afran kana keessatti wanni dhufu wanni addaa hin jiru. Garuu filannoon boordiin filannoo biyyoolessaa kuni
qajeelfama dura kaawwateen ala maradhee tan akkana jedhee jedhee haala yeroo jijjiiru kanaan durum odoo dubbii hiikee gaarii ture garuu maaliif irra deddeebi'ee yeroo dheeressuun kun maaliif akka barbaachise naan galle kanaan immoo ABOs ta'ee KFO'n rakkoon isaanii hiikamee too filannoo ittiin galan abdii jedhu hin qabu. Tole sagantaa keenya cufuudhaan duraanis waa lamarra asirratti kaasee asumaa cufaa deemna. Inni tokko maanni gaaffiin ABO'n kaasuuf gaaffiin KFO'n kaasuullee adda adda. KFO'n wanti inni kaase keessaa hidhamtoonni hooggantoonni koo hidhaman naa hiikaman malee filannoo irratti hirmaachuu hin danda'udha. Hooggantoonni koo kaadhimamtoota saba ta'aniif jedhu kaasee. ABO'n immoo bakka lamatti ramee kan gaaffii kaasaa jiru. Obbo Daawud Faan kan isaan kaasanii nama yuun galmeessisnee ganaa waajjirri keenya cufame banamnee jedhu jira. Obbo Mardaasaa obbo Araarsaa Biqilaafaa kan isaan kaasaa jiran maanni guyyaa nu dabalamnaan galmeedhaaf haalli nu mijataa jechaa jiru. Ammas keessaa namni milkaa'uu danda'u obbo Araarsoo Biqilaafaa qofaadha jechaadha. Guyyaa shanan kana keessatti tajaajilli milkaa'uu danda'u. Kanarraa kan hafe gaaffiin KFO maanni namoonni hidhamanii hiikamanii waajjirri cufame guyyaa hundumaatti naaf badamu jedhu saba ta'ee fi ji'a tokko dabaltuufis gaaffiin isaanii waan hiikamu miti jirrimi galmaa'uudhaaf fedha waan qaban natti hin fakkaatu haala amma jirutti jechaadha. Kan obbo Daawud Faas akkuma kanatti fakkaata. Kanaafuu tarii carraan kuni obbo Araarsoo Biqilaafa'iif carraa gaarii ta'uu danda'a. Yeroo itti kaadhimamtoota isaanii galmeessanii egaa filannoo kanarratti tarii hirmaachuu danda'an ABO'n isaanii hoogganamu hirmaachuu danda'an kan arguu dandeenyu ta'uu dandeenya. Irra caalaasaa gara duraatti egaa waan ta'uuf immoo ilaalaa deemuu dandeenya. Egaa qophii keenya har'aas maan xumurnu wayya. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophiin argaa dhageettii keenya har'aa kana ture qophiilee isaa tafanii waliin turtii gaarii.